هذا النجم للمولد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال الجميل بحجة الكمال، أرجو به أن ينفع كل أبا والأجر والقبول والثواب، والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين، للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فأتيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحق ست رتبت فلتعرفي، حمد فهاء ثم عين هاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام في ستة أتت، في 40 عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان، قسم يدغم فيه بغنة بالمغرمة، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباري، ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل، في خمسة من بعد 10 رمزها، في علم هذا البيت قد ضمنتها. صفاتنا كم كان شخص قد سما، كن قليلا زد في تقى وظالما، كن قليلا زد في تقى وظالما. حكم الميم والنون المشددتين، وهن ميما ثم نونا شددا، وسمي كلا حرف غنة بدا، وسمي كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة، والميم إن تسكت تأتي قبل الهجاء، لا ألف الليلة لذي الحجاء. أحكامها ثلاثة لمن ضبط، إخفاء الإدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباري، وسميه شفيع للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسميه إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإضراب في البقية من حروف وسميها شرية، واحذر لنا وغرفة أن تختفي لقربها والابتعاد فاعرفي، لقربها والابتعاد فاعرفي. حكم لام ال ولام الفعل، للام الهلال قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي، قبل 4 مع 10 خبع المعروف، من حتى وقف عقبه، ثانيهما إظهارها في 24 أيضا وردها بعيد، قل ثم سر ما تفوق ظالعا، داسوا على الرجال فللكرم، واللام الأولى سميها قمرية، واللام الأخرى سميها شمسية. المثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا، وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكونا اتفقا في مخرج الصفات حققا بالمتجانسين. ثم إن سكن أول كل صغيرا سميا أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وثمنه بالمثل، كل كبير وثمنه بالمثل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تكبير، الله أكبر، ما شاء الله. رجاء، ما شاء الله. Ijoollee kana Rabbi nu haa gurguddisu. Sagantaa ijoollee amma takka qofaan nu hafee, takkittii tanaan keessaa baana. Amma gareen itti nuufaantu garee har'aan tana qaayidatun nuuraaniyyaa fixxee ibsuu baachi keessee gara quraanaa dabarte. Mee maashaallah raajaa ijoollee tana. Akkasuma ammas wal cinaa oofanii tuuttutuu fixanii gara grade oneitti kadabran jechuudha. Eebbaaf warri har'aan tana asitti dhiyaatu ijoollee seen ijoollee gurguddoo takka dhufaa jiranii takbirtaa jaarti. Allahu akbar. Jidduudhaan gaafii isaan dhufanii Madrasa keenyaan waliin barsiisaa. Hanga isaan dhufanii obboleessi keenya reefuun tana asitti qarshii 100,000, qarshii numaan jabii tana qarshiin jinjaanii na daddafanii, shilingii 100,000 fi daarzeena bishaanii 100 kan ogumaachisan, mee oggu takka roorroo isa jirtu san Rabbi irraa haa kaasu. Ulamaa'ota keenyatti illee naa dhaamaa jee dubbatee itti dhaabnee fi jirra, du'aayii haa godhanii fi bakka jiranitti Rabbi irraa haa kaasu. Sheeka keenya Sheekh Abdulaziz illee akkasuma jazaa isaanii jannataan Rabbi haa kafaluu fi ijoolleen dhuftee jirti gaafuma uffata addaa uffatteeti gara madarakaa فليتفضلوا مشكورا ومأجورا. Ijoolleen PP2 fixaniiti gara grade oneitti deemaa jiran jechuudha. Kota seena. Waa'ee ijoollee dila takka hin deemu. Gurguddoodha. Maashaallah, maashaallah jaameerra. Maashaallah. Takbiir. Allahu akbar. Uffatan gaawaan namni uffatu san isaanis maashaallah. Har'a kana uffatanii inshaallah warra jaamiyaa Islaamaa xumuree doktorummaan akkanatti eebbifamu Rabbi isaan haa taasisu. Aamin jaafime. Ijoolleen hedduu dhagaayii wal yaa'u jirti tartiibaanii. Siddiq Beekaa maqaan isaa, dhaloota fuulduraa daa'imman barsiisaa. Dhaloota fuulduraa daa'imman barsiisaa. Sammuu daa'immanii barnoota barsiisaa. Oomisha hawaasaa dagagsee guddisaa. Oomisha hawaasaa dagagsee guddisaa. Kolleejjii beekumsaa burqaatiin Islaamaa. Nagaa ibsaa diinii dawaa wallaalummaa. Guddisiisaa inni hoo gudoofumaa. Teacheroota isaanii teacheroota isaanii ta'uu quba qabaadha jeeti. Aadaa abbaa keenyaa yommuu gargaaranii madrasaa. Gaafa isaan gurguddatanii qacoolloon Ingiliffaan nu baratan bakka kana hunda nurraa cufan. Akkasiimi nurraa cufan inshaallah. Madrasaa. Ayyaani waliin barsiisaa. Abuu Bakri Siddiq Beekaa maqaan isaa, dhaloota fuulduraa daa'imman barsiisaa. Dhaloota fuulduraa daa'imman barsiisaa. Sammuu daa'immanii barnoota barsiisaa. Oomisha hawaasaa dagagsee guddisaa. Oomisha hawaasaa dagagsee guddisaa. for you. I prepare to ready to entertain you. Welcome. Thank you, our teachers, for you have taught us. Now I can read, write, and know. Was like, sorry, please, and thank you. Now I can say goodbye to preschool. Again I say thank you. I'm ready for grade 1. Elimu, elimu, elimu ni kandimu. Utachulio wake utamu. Elimu, elimu, elimu leta utimamu. Ufanya mepesi yaliyo magumu. Kuelimu, kuelimika, utajenga taifa, utajengeka. Elimu ondoa mashaka shaka. Elimu, elimu kongozi, ukutembeza elimu tembezi, ufumbua mafumbo, ufumbua fumbuzi. Amani to graduate, I to proud of me. I know my numbers and my ABCs. I made lots of friends and I have fun too. Now I'm off to the teacher's school. Knock, knock, knock. Who is that? Grandmother Pussycat. What do you want? Asake told me. Where is the money? In my pocket. Can I have it? Oh, I don't see. You silly pussycat. Go away, go away. Meow, meow. You silly pussycat. Go away, go away. Meow, meow. Ule wake ni boli, nataka kueleza. Hea kiwele, he ni kichwa, ears masikio, eyes ni macho, nose ni pua, mouth mdomo, neck ni shingo, shoulders mabega, hand mikono, fingers vidole, chest kifua, stomach ni tumbo, knees magoti, leg mguu, toes vidole. Fly in the forest, what a big tree. Timororo, cut him down. Soma, soma, take it to the carpenter. Carpenter, carpenter, make for me a chair and a seat on it. Thank you. Takbir! Masha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ijoolleen maal haasofte? Kiswahili wala Ingiliffaa waan takka nambisne Masha Allah. Afaan Ingiliffaatiin akkasuma afaan Kiswahiliitiin waan mataa kanarraa kaasanii hanga miilaatti gaxoofte ijoolleen jecha isaan jaan keessaa maal beekte boo? Grandmother qofaan dhagee. Ayi guddoo qofaan dhageenya. Masha Allah Rajaa. Masha Allah Rabbi haa gurguddisu. Madarasaan dhaloota abdii biyyaa kana gurguddisaa jira. Warri itti aanus duree qophaa'anii bakka kana jiran ayyee dafaa seena. Sammuu daa'immanii barnoota barsiisaa. Oomisha hawaasaa dagagsee guddisaa. Oomisha hawaasaa dagagsee guddisaa. Kolleejjii beekumsaa burqaatiin Islaamaa. Nagaa ibsaa diinii dawaa wallaalummaa. Burqisiisa ilmi koo kudoofumaa. Burqisiisa ilmi koo kudoofumaa. Yaa madrasaa keenya burqisiisaa diinii. Kunoo dhufanii jiran ammas warri itti aanus kunis isaanuma. Walumarratti tasaanii kana tutuurraa gara warra gireediwaanitti dabru jiru. Abdii guyyaa boruu guddisa Inni isaanii gara itti si wajjin ijoolleen itti wajjin feetu feena. Wajjin ati jalirraa jaa. Isin nagaarii ijoolleen galtee halkan guutuu. Caljaafi caljaafi. Sammuu isaanii banaa Qur'aana Rabbiini. Sammuu isaanii banaa Qur'aana Rabbiini. Hafiizan guddisaa ijoollummaadhaani. Sammuu daa'imummaa yoo seene Qur'aani. Mee maalumaa hafee wanni barbaadanii. Mee maalumaa hafee wanni barbaadanii. Madarasaan keenya waa hedduudha qaba. Ijoollee qofaa mi shabaabas ni qaba. Duraatiif hawwii guddoo qaba. Nama barsiisuudhaaf fuula banaa qaba. Nama barsiisuudhaaf fuula banaa qaba. Yaa haadha abbaa keenyaa nuti isin jaalanna. Nu ilma keessanii dhamsaa isinii qabna. Diinii nu barsiisaa kanaa isinii dhabna. Diinii nu barsiisaa kanaa isinii dhabna. Yaa haadhotii keenya jabeessa waan kanaa. Yoo isin jabeessitan nuti ni jabanna. Yoo isin jabeessitan nuti ni jabanna. Akka guyyaa baruu dirree kiyaamatti. Gargaar hin facaane isinii fi nuti. Gargaar hin facaane isinii fi nuti. Yoo diin nu barsiisne ni khasarraa nuti. Kanaaf nu barsiisaa. In front of you, Abu Bakr Siddiq, PPQ class, ready to present. Abu, welcome. Education is the key to unlock our destiny. It opens up your mind to the wonders you can find. Education is the light that guides you through the night. It helps you see the truth and make the best of your youth. Education is the power that makes you grow and flower. It gives you skill and the confidence and it prepares you for excellence. Education is the gift that you should never miss. It enriches your life and the soul and helps you reach you. Thank you. Twasema kwa heri, twasema kwa heri, twasema kwa heri, chekechea kwa heri. Twasema kwa heri, twasema kwa heri, twasema kwa heri, chekechea kwa heri. Twasema kwa heri, twasema kwa heri, twasema kwa heri, chekechea kwa heri. Twasema kwa heri, twasema kwa heri, twasema kwa heri, chekechea kwa heri. Twaenda la kwanza, twaenda la kwanza, twaenda la kwanza, chekechea kwa heri. Twaenda la kwanza, twaenda la kwanza, twaenda la kwanza, chekechea kwa heri. Twaenda la kwanza, twaenda la kwanza, twaenda la kwanza, chekechea kwa heri. Twaenda la kwanza, twaenda la kwanza, twaenda la kwanza, chekechea kwa heri. We say bye bye, we say bye bye, we say bye bye, we say. say bye bye. We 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 say bye bye. Caro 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 bye bye. Mwalimu kwa heri, mwalimu kwa heri, mwalimu kwa heri, twaenda la kwanza. Mwalimu kwa heri, mwalimu kwa heri, mwalimu kwa heri, twaenda la kwanza. Mwalimu kwa heri, mwalimu kwa heri, mwalimu kwa heri, twaenda la kwanza. Mwalimu kwa heri, mwalimu kwa heri, mwalimu kwa heri, twaenda la kwanza. Karo bye bye, karo bye bye, karo bye bye, karo bye bye. Karo bye bye, karo bye bye, karo bye bye, karo bye bye. Karo bye bye, karo bye bye, karo bye bye, karo bye bye. Karo bye bye, karo bye bye, karo bye bye, karo bye bye. Nilipokuwa mtoto sikujua kusoma, sikujua kuandika, mama akanifunza wala sikuelewa, baba akanifunza wala sikuelewa. Nilipoenda shuleni nikapata mwalimu akanifunza kusoma, nikapata kuelewa, akanifunza kuandika, nikapata kuelewa. Hongera mwalimu kwa kazi nzuri ulifanya. Shukran. Maashaallah, takbiir, takbiir. Dhaabbadhaa buuna, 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 dhaabbadhaa, dhaabbadhaa. Takbiir, Allahu akbar. Ani amma Kiswahili kana yeroo amma takka ga'e kan as dhufe waan isaan haasa'an kanarraa kaaroo bye bye qofa irraa afame beekta. Kaaroo bye bye barsiistuu isaaniiti, barsiistuu isaanii boochistee kaate ijoolleen. Bye bye jedhanii. Ayyee, koota seenaa, horii gadi. Waliin qaban amma ajandaa lameen tanaa. Warreen qabna keessaa bu'a, warri san keessa hin jirre. Takarrajnaa keessa warri hin jirre bu'a. Amma ijoolleen nu eebbisaa jechuu deemtu, ni eebbisne bara eebbisne. Waa takka waan biraa jechuu deema, nama nu eebbisaa jira keenyaa isin hin jaan. Ni eebbisnaani? Ayyee, ni eebbisna inshaallah. Karraa miishoo miishoo jedhee Kiswahili hanga firii 10 takka ni beekaa, kanirraa takka miishoo. Karraa miishoo jechuudha. Oomisha hawaasaa dagagsee guddisaa, kolleejjii beekumsaa burqaatiin islaamaa, lagaa ibsaatiin dawaa wallaalummaa, burqisiisaa ilmi hoofu tokkummaa, burqisiisaa ilmi hoofu tokkummaa. Yaa madrasaa keenya burqisiisaa diinii, si keessa barannaa hadiisa qur'aanii, aadaa abbaa keenyaa yoo nu gargaaranii, aadaa abbaa keenyaa yoo nu gargaaranii. Abdii guyyaa boruu guddisa daa'imaa. Namni dhalee qabu hafiitu ammumaa. Abdii guyyaa boruu badhaadhota diinii. Bu'uura hawaasaa hundaa daa'immanii. Sammuu isaanii banaa Qur'aana Rabbiinii. Sammuu isaanii banaa Qur'aana Rabbiinii. Hafiizan guddisaa ijoollummaadhaanii. Sammuu daa'imummaa yoo seene Qur'aanii. Mee maalumaa hafee wanni barbaadanii. Mee maalumaa hafee wanni barbaadanii. Madarasaan keenya waa hedduudha qaba. Ijoollee qofaa mi shabaabas ni qaba. Gara fuulduraatti hawwii guddoo qaba. Nama barsiisuudhaaf fuula banaa qaba. Nama barsiisuudhaaf fuula banaa qaba. Yaa haadha abbaa keenyaa nuti isin jaalanna. Nu ilma keessanii dhabsaa isinii qabna. Diinii nu barsiisaa kanaa isinii dhabna. Diinii nu barsiisaa kanaa isinii dhabna. Yaa haadhotii keenya jabeessa waan kana. Yoo isin jabeessitan nuti ni jabanna. Yoo isin jabeessitan nuti ni jabanna. Akka guyyaa boruu dirree kiyaamatti. Gargaar hin facaane isinii fi nuti. Gargaar hin facaane isinii fi nuti. Yoo diin nu barsiise ni khasarraa nuti. Kanaaf nu barsiisaa akkaan nuti. Kanaaf nu barsiisaa akkaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تخرجنا بحمد الله وأتممنا وكلها سبيبنا كنا إبليس مسلنا لفاتي وارثين قدنا تناقضهم وركنا تمنا تخرجنا بحمد الله وأتممنا وكلما سبيبنا كنا إبليس مسلنا لفاتي وارثين قدنا تناقضهم وركنا تجمدنا كلاتوما جناهم دابسيسوتا جلال أفكار من وبسيسم الموتى أتي تنبتة ماما فناخدان جناتا لفاتي نر لفاتي فرسنها غربا أتي تنبتة ماما فناخدان جناتا لفاتي نر لفاتي فرسنها غربا أتي خنقا مديرتو خسابك ودابا ومن داهر كافر بابا متاخر كابا تخرجنا بحمد الله أتممنا وكان ما شديد إبليس مرسلنا لفاتي هودي مرائسي كفرنا تنافرانهم بركنا تجمعنا سلافنا مدرسة أبو نفسك القرآن ولا نبيقة الباهي بخاطر ولسان ويا سبيل لفاتي وقته الدولة قولنا نقل إسنه الربا رسولا ولفاتي جناتي أركبت الناس ريسيدا تنفر هدو قمن قمتهم تاجد تخرجنا بحمد الله أتممنا وكان ما شديد كنا إبليس مرسلنا سدافنا مدرسة أبو نفسك المقالي ولا لا. Meeqatu bahe beekaa taa'ee barisaani isin kan gammadan nu waliin haala fardaa firaa ollaan gammannee hedduu arraanu isinis baga gammaddan keessummoonni keenyaa arra warri nu eebbisuuf dhuftan dhufuu keessan gammanne galatoomaa jennaa hunda eebbifamtoonni guyyaarra hundinuu baga gammaddan harkaa keessan eebbifamtoonni guyyaarra hundinuu baga gammaddan harkaa keessan qabaatii hundaa baga gammaddan. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا وقالنا سديبودا كنو أبي فمقدرنا كنو أبي فمقدرنا كنو أبي فمقدرنا. تكبير الله أكبر. Ijoolleen harka keessan ol qabaatii eebbisaa ittiin ol qabaa eebbisaa maashaallah rajaa baga gammaddan naayyaani baga gammaddan. Rabbi nu haa gurguddisu, Rabbi nu haa gurguddisu, bakka Rabbi nu haa ga'u. Eebba isaanii tana warra yuunivarsiitii fixee eebbifamu Rabbi isaan haa taasisu. Egaa sagantaan ijoollee Ummaa galatoomii ummaa yaa talla to'attu ganama bariisaa osoo rafuu feetu hirriba kee irraa dhiistee jalaa kaatu alaarmi naaf taatee ana gammeessitu ana kaastee ammas tanna qulqulleessitu qomoo na nyaachistee harka koo na qabdee madarasaa na geessitu kan yeroon galullee deebitee na fuutu qur'aanna hoo baaftee jettee na gaafattu yoominaan hin baasiin ummaan qalbiin beeytu hanganaan baasuu tapha natti hin dhiistu tapha qofaa miti nyaatas natti hin dhiistu osoon gaafas carraa ummaadhaan tiifamuu san harkachuu baadhee asitti hin argamu silaa har'aan kana ani hin eebbifamu. Harmee kee ummaa galatoomi ummaa tana qofaa miti laffaatiin kee ummaa waa lakkoofsan qabdu miliyoona kumaa tanaaf har'a ummaa hangas si bareessee si jeeqe hundumaa asirra dhaabbadhee anilleen dhiifama siin jechuun barbaada naaf godhi dhiifama. Ummaan keenya hunduu hedduu galatooma. Ummaan keenya hunduu hedduu galatooma. Alhamdulillahi Allahaaf galata namuu wal gargaaree ilmaan barsiifata. Maatii nu barsiise qoonni wal fakkaata. Ummaa qofaa miti abbaa wajjin gamtaa. Qooda abbaan qabu anaatu dubbata. Abshir abbaa kiyyaa anaatu dubbata. Akkamittiin ibsaa qooda kee abbaa. Hangam akka ga'u qoonni kee guddaadha waa dhoysiif hin ta'u. Ga'een kee guddoodha tanaaf san hin ga'u. Mana keenya guddaa kan waan hedduun taa'u. Tajaajila wajjin waan seenuu fi ba'u. Taligaawwan maatii ittiin gabbabba'u. Kan ulfaatinni isaa hanga gaaraa ga'u. Abbaa kiyya sihii kan utubaa ta'ee baadhatee nuun taa'u. Yoo utubaan jigee manni keenya guddaan akkam akka ta'u ni beeka namayyuu himullee hin ta'u. Kanaaf naaf hubadhaa waaniin ani ja'u. Waan tokko. Takbiir! Bakka barnootatti yaabboo waa ustaazu yaabboo waa ummaan gootu ijoollee. Dhuga moo dhugaa miti? Warri gamanaa dhugaadha jenni warri gamanaa moo osoo beekaa jira. Dhuga moo dhugaa miti? Abbaa fi haadha kam tura jedhu bakka barnootaatti? Eh? Usaa warri gamanaa kun haadha moo abbaadha? Warri gamanaa abba moo haadha? Haadha! Bas isaan ragaa baanii jira isa. Irra caalaan ragaadha. Ragaa iddoo horii seera maqaadha. Iddoo horii garagalchuun barbaadu. Dhaabeetu jira. Maashaallah Ayyee Raja. hanga ijoolleen gabbuutu qofa. Maashaallah Rajaabee. Maashaallah. Ijoollee kana rabbi haa gurguddisu. Inshaallah namni bakka guddaa gahee booda biyya tana dhaaluudhaa taa'u isaan kana beeka. Namni qacoollotti irra jogaachuu qabullee ijoollee tana malee warri gurguddaa waan kuteen kute. Qaceelchullee nama ulfaata. Xixiqqishoon tun ammoo uuma keessa kaayan qofa fudhatti waan ta'eef ijoollee tana diin irra rabbi nu haa gurguddisu. Tun amma yoo asichi yaatellee waan kana keessaa qabdi jechuudha. Akkasii haadhuma egaa gara sagantaatti aanutti ceera. Gaafis gaafadhu. Sagantaan itti aanu tamee tameesin. Tami baaba meeshaa bakka takka baaba. Hayyee egaa sagantaan itti nuufaantu sagantaa sheekni keenya Sheekh Amin Ibroo imala dheertuu Itoophiyaa irraa ka'anii yeroo gabaabduu keessatti affeeramanii ilmaan sallaalee ijjatiyyaan argee eebba isaanii irratti hirmaachuun qaba jee dhufe asin nu keessa jiranii amma gaa isaan gara madrakaatti isiniif affeera. Sheekha keenya Sheekh Amin Ibroo falyatafaddal mashkuuran wa ma'juura. Takbiir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekha keenya wajjin turtii gaarii isin jenna. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهند درة ربي قالني هاقو guyyaa irraa waa'ee ilmaan keenya irratti, ilmaan hegeree, abdii boruu, abdii islaamummaa, abdii abbootaa, ijoollota kana ta'arraa ilillii ta boru firii kanarratti rabbi walin nu fide. Alhamdulillah, gammachuu guddoo na dhagama. Akka nama tokkotti warra waan kanarratti ifaaje, barsiisotas tahee maatii barattoota, maqaa kiyyaa fi maqaa dhimma islaama Itoophiyaatiin galatoomaa isinin jaa. Takbiir! Nutilleen galatooma jennaan. Barsiisonni hawaasa kanaa, keessaa'u barsiisonni amantii islaamaa biyya hunda keessatti itti gaafatama amantiidhaa fudhatanii odoo namni tokko isaan hin dirqisiisin dirqama rabbiin isaanirra kaaye dirqama san fudhatanii, ha biyya baqaa jirus, ha biyya deemeef gahee qubates, namni rakkoo hawaasatiin cinqamaa jiru sheekanii fi ustaazan hawaasa kanaati jechuudha. Yeroon akkana jiru waa faarsuufiimi, waan qabatamaan beekuun isinitti himu jiran. Hojii diin birallee dabree hojii hawaasummaa, namni hawaasa kana keessatti rakkate akkamitti akka gargaaramu, hawaasni wal dhabe akkamitti walitti akka araaramu. Warri irratti hojjataa jiru ustaazanii fi sheekkan ummata kanaati. Ka biyya tanaa qofaami. Biyya isin ganaa itti deemuu deemta kajeeltan san hunda warri jiru hojiin isaanii kana ture. Galata gurguddaa hawaasa keenya fi islaamummarraa diiniirraa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa galata gurguddaa isaanii haa kafalu jechuu barbaade. Hawaasni kuni har'a nama miilaan isin keessa jiru ka ufii dhaabbatee waan kana ijaan arge yoo taate malee hawaasa baqataatu maqaa kanallee isinitti hin quudhuu beekiyan. Maqaa baqataa ijoollee baqataa waa isiniimi. Baqataa miisi. Hawaasa kanaatu waan akkana fakkaatu. Waan biyyuma abbaa fedhee keessatti illee hin argamtu. Waan akkana bareedu dhaloota irratti hojjetee hawaasni mataa ofiitifuu kiraa akka itti kafaluu fi akka itti jiraatu isa yaachisaa jiru. Waan qabu diiniif wareegamee ilmaan kanarratti baasee harki gaheetii miti beekamaadha kun harki namaa gaheetii miti. Waan qabu rakkatee ilmaan kana rakkoo keessaa diin barsiisuudhaaf hawaasni ifaajee hawaasa Naayiroobii irra deebi'ee ammallee maqaa ulamaa'ota Itoophiyaatiin galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Aamiin. Karaan nu baasu tokkicha kana. Wanni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa biyya tana isin tursiiseef namni gariin keeziin tiyya ni turte je'ee gariin namaa sakaraata. Rabbiin waan hojjetu hunda hikmaaf hojjeta. Hikmaa wahiitu keessa jira. Ijoolleen tun odoo shahaadaan qabanne, odoo shahaadaan baranne biyya tanarraa akka hin baaneef akkana godhe Rabbiin. Katabinaa siima. Jaalattus jibbitus tana dubbiin. Ragaan kanaa namoonni biyya tanarraa deemee biyya biroo qubate ilmaan isaa guuree biyya tana fidee kuunis karaa biyya Misraa geessee biyyoota adda addaa amma 3 4 hanga ijoolleen quraana barattu bira taa'an jaarsichi taa'ee jaartiin as ta'e akka isin booda waan akkasii mudannee fi akkana isin godhe. Tuni fe'aa Rabbiin fe'e hanga feete wuxxifattus hanga ba'aa san Rabbiin hiiku isin abaaraan jiru immoo haasawaan jira malee farrisaan jiru. Har'a namni kasaarellee jee isinittillee quudhu akka itti isiniin juullee na dhiba. Namni hin milkaawin yoo jiraate nama yeroo tanarraa hin fayyadatin. Namni umrii isaa sheenawuu jiraatu yoo jiraate nama guyyaa yeroo tanarraa hin fayyadatin. Nama ufillee hin baratin, ka ilmollee hin barsiisin, ka yeroo as taa'u tana bilaashuma fixe. Nama santu sheenawuu ta'a. Amiin maal jedhaanii guyyaa har'aa kana galmeeffadhu du. Balaa maaltu nutti bu'e? Khasaaraa akkamii harkaa nu qaba? Ijoollee tana keessaa namni ilmoo qabu yoo ijoollee tana keessaa ilmoo hin qabaatiin balaa maaltu sitti bu'e? Maal taate? Maaltu dachii siin garagalche? Maaltu si khasaare? Maal taate? Fayyaa qabdaa silaa? Namni biyya faranjii dhaqe nama maraatee deemu iyyatiyyaan hin argu. Nama du'ee awwaalan hedduu irra dhaabbadhee irra salaate. Biyya jannata deemte seete, bakka duuti hin jirre deemte seete, bakka rakkoon hin jirre seete. Yeroon hin dabarre. Namni amma dura ijoolleen teessan salfii kana keessa hin jirre. Guyyaa boruu iftaanii miti, guyyaa boruu bakka quraana kana fidaa. Kuni dhaamsa kiyya, isin dirqisiisuu miyaan dhaamsa godha malee. Guyyaa har'aa wanni agarre yoo jiraate, dhugaa Rabbii, guyyaan yeroo dura dhuferraa kalee dhageessanii turtan. Ani gammachuu qooddachuu dhufe malee haasa'uuf miti. Waan hin har'a waltajjii tanarra arge, ani gizee waa dhaggeeffadhu qaceellatti dhaggeeffadhaa beeku. Akka namni taa'ee olii gad mugullee mii beeku. Jalarraa kaasee ilaa xumuramuu hordofaa ture waan kana. Akka gaarii yoo nama muraasa ta'e malee namni akka kiyya hordofe hin jiru. Wanni har'a asirra agarre akka itti waa himnu nu dhoorke, wanni nuti himnu hundi ni dhume. Waan ajaa'ibaatii beeku. Wanni silaa nuti himnu himamee dhume, ijoollee hin deebine. Afaan ittiin loqotan san ani hin beeku. Afaaniin an beekuun ammoo wanni takka nafu. Kabiiraa fi sheeka durallee fixantu. Akka abbaa ilmootti gammachuu guddoon na dhaga'ama. Wanni har'a dalagaa jirru ijoollee hegeree uumu jira. Kuni dirqama Rabbiin abbarra kaaye. Ijoolleen tun daftara qulqulluu waan tokkotti hin katabamin, wama namni irra katabe qofa qeebaltu. Abbaa dhiira ta'e yoo jallina irra kataban jallina qoota. Yoo waan gaarii irra kataban waan gaarii qoota. Daftarri kun asii dura jala dhaggeeffadhaa. Haawwan jedhanii hanga reefu isin faarsan san dhugaan seenaadha. Anaa isinii maqa jaloo dhaggeeffadhaa. Daftarri ijoollee kuni daftara qullaa. Wanni tokko irratti hin barroone. Yoo dhiira taane nuutu irra barreessa akka ofii feenu. Yoo nuti barreessuu baanne nama biroo irra barreessa. Katabinaa siimaa kana. Ijoolleen tun yoo wallisiisanis numa wallifti. Yoo dhiichisiisanis numa dhiichisiti. Yoo qaddasiinis numa qaddasti. Tanuma. Mazmuurii godhanis numa gooti. Ijoolleen tanumaa beeku. Ijoolleen ta birootii ni beeku. Kullu mawluudin yuuladu ala alfitra fa'abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Ilmoon dhalattu hundi islaamummarra dhalatti jenne Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fixraa islaamummaa, fixrat Allahi allati faxara annaasa alayha. Uumaa sanirra dhalatti. Qalbiin sii islaamummarra dhalatti. Islaama, islaamummaa qeebaltu. Haadha abbaatu kaan Yahuudaa godhee, kaan Nasaaraa godhee, kaan Majuusaa godhee, kaan waaqeffataa godhee, kaan waan fedhe godhatu. Haadha abbaa irratti dalagee akkas godhe. Ijoolleen hundi muslimuma irra dhalatti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Odoo nuti mataa dhaabnee teenyu ijoollee teenya namni biroo irra katabe waan ofii fedhu. Kuni itti gaafatama har'a as nu teessise. Takkaa teessoo akka har'a taa'ee tan taa'een beeku beeka. Teessoon taa'ee hin dadhabin yoo jiraate akka teessoo taa'an. Allahu Akbar. Kanaatu haadha abbaa laffaayisa. Ilmaan boruu tolchuu jira. Diin dhalootatti dabarsuu jira. Akkanatti ajajamu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Qaala Aliyyu ibnu Abi Xaalib radiyallahu anhu wa ardaah. Ey allimuuhum. Lubbuu teessanii fi ilmaan keessan ibiddarraa eegaa aayaanni Rabbiin jee kun barsiisaa jechuudha jee. Ey allimuuhum jechuudha. San dalagu jira. San dalagu jira. Seenaan har'a isin gootan, wanni har'a isin ilmaan irra dalaytan, namni biyya jiru tokkolleen isinii olii miti, tokkolleen isin turraa oli. Hunda namaatii oli isin. Jiruu xiqqoof harka hin kennin. Mana keessaa haalli tokko tokko si mudatu harka hin kennin. Keeziin turte jettee harka hin kennin, jannatarraa himi ka turaa jiru. Ni deemta, abshiir. Tarreen dheertuu ni quufta, abshiir jedhe jaarsi ganda bulee, jaarsi ganama ni faxaraa beeku. Faxara fidanii abbaan manaa faxaru jira. Keessummaa asrafu jira. Keessummaan kunis edaanuu ni faxara. Jee bar. Abshiir abbaa, tarreen gandaa dheertuu ni quuftaa jeeni barru. Abshiiru ni seentaami, ni seenta. Abshiir. Amiin maal jee naan jee, cufti nama Naayiroobii irraa ba'e Naayiroobii hawwa. Cufa anaa gandatti itti dhaqee na gaafadhu, ati siyaaraa waa bee miskiina beekee. E miskiina wallah. Masii galee miskiina. Cufti nama Naayiroobii irraa deemu yoo taa'ellee wanni inni haasa'u Naayiroobiidha. Isa bakkee amma ati jirtu carraa godhi, waan kana rakkoon godhin, carraa godhii itti fayyadadhu. Carraa godhii barsiisii baradhu. Carraa Rabbi koorsiif naa kenne jechutti amani. Bakka leenjiitti, dirree leenjiitti, dirree itti qophaawan, dirree chaarjii itti guuttatan. Ani akka nama tokkotti maal yaada beektaa reef? Maaltu na yaachisaa jirani beekta? Guyyaa ijoolleen tun biyya itti deemtu sanitti dhayxee adda facaate. Namuu kun gamana goree, kun gamana goree, kun gamana gore. Ijoolleen tun guyyaa san akkam taati jechuun na yaachisaa ture hangan taa'u. Ani na yaachisaa beeku. Waan hin beekuufi beeku. Gaafa san akkam taati? Gaafa haati asii hulaa tanaan bobbaa baate. Hoggaa abbaan hulaa tanaan seene haati tanaan baate. Yoo hoggaa abbaan makiinaa ol seenee dhaabe haati kaafattee baate. Ijoolleen tun guyyaa san akkam taate? Fuula keessan dura dhaabbadhee Rabbii wanni takka isatti hin ulfaanne, Rabbii sanitti ijoollee tana amaanaa kenne. Biyya fedhan haa deemani. Yaa Rab, ijoollee tana amaanaa sitti kenne yaa Rab. Takbiir! Waan keessan beekne fi isin. Yaa Rabbi, guyyaa ijoolleen tun adda faca'an. Guyyaa carraa akkana walii qabamuudhaan arganne. Guyyaa san yaa Rabbi ijoolleen tun sitti amaanaa yaa Rabbi. Amaanaa isinii wajji taanee Rabbitti amaanaa kennan. Rabbii amaanan nama tokkolleen isa biratti hin nyaadhamne san. Wanni irra daleenyu yoo jiraate ilmaan kana. Yoo waan biroo irratti illee haa wal kilaaftan taate, Qur'aana irratti khilaafa ni qabdanii? Hin qabu. Maaliif ustaaz? Namni Qur'aanni isa qirqirsu yoo namni Qur'aanni isa akkamittiin hawaasa kanaan nama Qur'aanni isa jibbisiisu jaa na dhibaa hubee. Namni haala tokko tokko qirqirfatan. Aboo warra masgiidaa kana afaan isaanii wallaallee, wallaahi jarri tun abazzaatee jirti namni jettan. Qur'aana irraa wayyaa yaa'ii qabdanii? Qur'aana bira dhaabbadha. Qur'aana bira dhaabbadha. Yoo feetan tuuta akka tiyyaa tana, yoo feetan abaaraa bulaa. Umaatiin rakkoon hin jirtu. Ani wayin Qur'aana. An Qur'aana moo Qur'aanni kan biroo? Ana abaaraa buli yoo feete. Laakiin Qur'aana bira dhaabbadhu. Gargaari Qur'aana. Atillee guyyaa mirqaantee asuma dhufuu teessa. Wal dura bilchaate, namni wal dura bilchaate malee atillee carraa tokkollee hin qabdu, asuma dhuftan. Li'annahu ilma Islaamaati, miseensa shahaadaati, Islaamummaa irratti dhalattee guddatte, haala si harkaa golombatee gara tokkollee hin dhayxu, borunuma deebita. Qur'aana kana ruuhii teenyarra haa ilmoo as keessaa qabaatuudhaan na dhagayaa, dargaggeessi kun qaceellotti. Ilmoo as keessaa qabaatuumi, ilmoon tun hundi ilmoo teenya. Namni gariin gowwaadhaa beeku. Namni gariin gowwaadha, hin gowwoomin. Ilmaan asirraa waa qara'u kun hundi ilmaan keenya. Ilmoo takka ati keessaa qabaatuu fi dhabuun humaatiini. Maal akkamiin dhabdeewu? Ijoolleen tun ijoollee eenyuti? Ijoolleen tun ijoollee teenya. Akkana amani. Namni ilmaan kanarratti wareegama kafalee qaraasisu kun, ijoolleen bakka sadii jidduu guddatti. Mana, madrasaa, masgiida. Madrasaa keessa barsiisaa jira. Mana haadha abbaa fi jajjabaa jira. Madrasaa keessa barsiisaa jira. Masgiida ka khuxbaa godhuu jira. Kana jidduu deemti ijoolleen teenya. As gidduu guddatu. Nuti hawaasa ijoollee akka loonitti guddisuumi. Horsiisa looniitii fi ilmaan guddisuun adda adda. Horsiisa beeyladaa nyaata, dhugaatii, dawaa bakka horiin sun ciisu qofa tolchitaaf. Nyaata isaa, bishaan isaa, bakka inni galu, dawaa wal'aansa isaa haakima. Haganuma fedha loon. Ilmaan duniyaa kun guutuun akkasii guddisa namni. Guddisni kiyyaa fi kee guddisa dachaadha. Dachaadha. Ba'aan guddoodha. Ni beekaa beekee Ba'aan teenya dachaadha. Nuti diin irratti waan reefu ijoolleen qaraatu. Aqiidaa, Islaamummaa, ibaadaa, xaaharaa, wudu'a, haraami fi halaal barsiisuu. Waan duniyaan hin qabne dachaa ilmaan qaraasifna. Ba'aan teenya dachaadha. Guddisa ruuhiidha, aqiidaa fi Islaamummaa fi iimaanaan kanuma reefu ijoolleen qaraatu kana guddisa iimaanaa, guddisa qaamaa, guddisa barsiisuu ka sammuudhaa, aqlii hunda wajji jaarra. Barnoota guutuu ta'e namni barsiisu warra kana. Ustaaza namni yoo laalellee gatii isaan kennine kana. Kanaatu barsiisa kanaan dhaabbata. Ijoolleen waltajjii kanaa dhaabbattee afaan Arabaa, afaan Ingilish, Sitti hin fakkaatin afaan silaa duniyaan qabdu ijoollee xixiqqoon har'a haflaa tanaaf waan kana qopheessan jechuudhaami ijoolleen kun waan kana keessa guddachaa jiru. As keessa ijoollee duniyaaf taatu ta boruuf taatu afaan isiin haasoytu kun afaan kun akka nama fayyadu ni beektaa? Afaan Somaalee, afaan Amaaraa, afaan Oromoo beekuuf jecha nama hojii argate hedduu bira dhaqee beeku hoggaan deemu. Tarjamaa godha. Qajeeloo dhaggeeffadhu mee. Isin bargana isin jalaa tarajjamanii mee. Ee miskiina bara. Mataa dhaabdanii amata 13, 14 as teessanii biyya faranjii dhaqxanii namni turjumaana isinii ta'urra bishaan barmeelatti kufaa du'aa. Eeybiidha wallaahi, wallaahi eeybii alaykum wallaahi. Guyyuu isinii himaa ture. Dargaggeessi kun ganaa ammas hoggaa deemee amata tokko taa'ee afaan barate. Kun amma dargaggeessi kun. Amiin maal jeenaan jee. Hin qaaf, nillee qaanfattulleedha. Amma kuni diini. Ganaa amat 20 30 asi fixxee afaan English sii tarajjamanii ammas. Biyyi tun afaan English dubbatti. Mee amiin maal jenaa jee tarjamaa yoo namni si jalaa godhin amiin maal jenaa jee. Namni afaan amma afaan Amaaraa, afaan Oromoo, afaan Somaalee, afaan guddaa jennee wayyaan deeme. Kana beeku nama hojii hojjetu hedduu as eenyu isin kanaaf tarjamaa godhan. Miskiina wallaahi. Wallaahi guyyaa tarjamaa si jalaa godhan. Maal abbaa keetii achi godhu gara Itoophiyaa achi deebite. Guyyaa har'aa kanarra waan ama tokko baramu ama tokko ama 13, 14, 15, 8, 7, 9 teessee Anguman an beeku tokko qofa beekta. Jiruu mi beek? Jiruu miti. Ani 2007 biyya faranjii dhaqe. Dura nama biyya san da'awaaf dhaqee yoo jedhan anaa beeku. 2007 irraa ilaa irraa meeqa lakkaa'u. Amasterdam keessa ba'e Holand. Amasterdam afaan tokko duniyaa irraa hin beeku afaan Oromoo malee. Nama sii galaa. Akka amiin kanatti hin deema jii aana oona qaraydu. Jarri megirishiina naan rakkattitu. Afaan Ingilish hin beeku. Maal naan jenni beeyta? Ka Swahilii ni beeytaa naan jedhe. Kana sii himu deemaa beeku. Afaan Swahilii ni beeytaa jedhe. Hin beeku jedhe. Li'annoo namni as keessa gurraachi hedduu jira. Afaan sun achitti ni tarjamama jechuudha. Namoota yaa'u kana keessa namni afaan beeku ni jira. Sannaa barbaaduu deeman. Hin beeku hin jeen raas. No. Booda intala Ispaanesh wayii ta afaan Arabaa caccabsitu isa warruma migirshiinaa keessaa naa fidan. Amma afaan Sawaahilii ijoolleen qaraatu kuni kanallee caccabsaatuma yoo asii deemtan an akkam abbaa keessanii isin godha qoy. Ani mee akkamuma isin godha naa himi mee akkam godha. Garatti isin dachaasa moo maa dhalattan isin godha moo mee akkam isin godha. Kanallee yoo isinii tarjaman kana beekuun akka si fayyadu beekta. Akka afaan Arabatti, akka afaan Ingilishitti, afaan kun Afrikaa keessatti afaan barnootaa ka Afrikaan itti waliin qunnamtu jedhamee irra dalagamaa jira. Ganda keenyattis irra dalagamaa jira. Afaan Kiswahilii. Arra Carraan jirru raareen tun jaalattus jibbitus raaree barnootaati. Sii galtus sii galuu baattus. Gizee garii odoo namaan hin namaan galle namaan galtii bee. Odoo sii hin galle sii hin galle. Ani immoo odoo siin hin galle akka sii galtu barbaada. Raareen tun raaree barnootaati. Yoo Qur'aanallee Rabbi sitti mi'eessuu baate, afaan Ingilish ka deemtee biddeena dalaguu teessu kana maaltu sitti hadheesse? Maaliif ustan? Moo jarri sun as hin jiru? Maa ustaniin isinii jee? Maaltu isinitti haraam isinirra godhe? Raareen tuni raaree barnootaati. Bakka leenjii, bakka koorsii. Leenjii tanarratti cicha. Jabaadha. Ifaajeen har'a ijoollee teenyarraa agarre tuni insha Allah ijoollota kana keessa ijoollee afaan keenya taatee duniyaadhaaf islaamummaa raabsitu Rabbi irraa kajeella insha Allah. Akkas niyyadha hoggaa guddiftan. Akkas niyyadha. Mucaa kana afaan ittiin salaatu qofan barsiisaa. Reefu tokko akka Dr. Zaakir jee asirra ijoollee diin biyya barsiif ta shahaadaa biyya itti deemnu san risaalaa ergaa Nabi Muhammad itti geessitu ijoollee sanin guddisa yaa niyyadha. Wanti xiqqoon qabatina. Akkasi niyyadha. Jabaadha. Diin irra walii gala, waan barannu kanarra walii gala, waan biroollee yoo alaan altan. Barnoonni khilaafa qaba. Maa ustaz? Waan irra wal lolan qaba. Paartii ni qaba barnoonni paartii. Barnoonni paartii ni qabaa siin jedhe. Paartii abaluu qaba barnoonni. Barnoota nagaa si haa godhu. Waan fedhe yoo ta'e wanni barnoota irratti wal nu dhoorku ni jiraa hin jedhe. Hanganuma haa walii gallu. Barnoota diin bareedaa dhama qabu guyyaa har'aa mana kana keessatti agarre. Yoo dhugaa rabbii taate. Barnoota dhama qabu. Ammas ijoollee waan qaraatu maxxansitee qaraatu waan ajaa'ib irraa. Walaloos haa ta'u, wama fedheehu haa ta'u, waan qaraatu bareechitee qaraatu har'aa si arge. Maashaallaa ganda namaa hogga dhayxan ja'a ilmoo ofirratti maashaallaa jedhan kolkoloo. Nama ilmoo irraa nama eegu inni nuu fayyaan qabu. Namni ilmoo ufii uf jalatti nyaatu yoo jiraate inni nuu maraataadha. Ijoollee Qur'aana qaraatu ammas ijji namaa firii takka homaa godhu. Ija namaa kolkoloo. Maal ijji namaa maal abbaa isii? Maal ijji namaa maal abbaa isii? Waan gootu dhabdee as dhufti ijoollee Qur'aanaa bira.